information akkana kana gadi hin baasan. Ammoo edda galgala bahara gartee bahara gubbaarra inna yeroo takka faa gartee inna balbalina gartee dooniidha akkuma guyyaa fakkaatti. Okay? Akka malee balbalti dooniileen isaanii ogguudha wamte booda bikka san gartee adumaatu bahee fakkaatti innaawaa ifuu keessa jechuudha. Okay? So san akkasitti quba qabaadhaadha. Mootummaan Suudiidhaa gaa yeroo ammaan tanaatti lolaaf qophiidha moo qophiidha mitiin gartee gaaffii jajjabduudha. Garuu akka gartee odeessaa jiranitti isaan lolaaf qophaa'anii jiranidha mootummaan Suudii Arabiyaadha. Okay? Garee Huusiidha tana. Duraan pilaanni isaanii guddaan Red Sea banuudha. Red Sea bananii gartee akka dooniileen olii gad nagayaan deemtuudha. Amma guututti gartee waan Red Sea Baabal Mandab waan cufanii jiraniif jecha kanarratti wanni isaan godhu jiran guddoon takka maali lola kanarratti jabaatanii itti fufuudha. Lola kanarratti gareen Huusiidha gara hundaanii nama hojii wal lolaa jirti. Okay? Garee Suudii keessa jirtu tan gartee warri Suudii Arabiyaa deeggaru waraana Yaman keessa jiru kan gartee Suudii Arabiyaan deeggartu kanaan waraana mootummaa jaaniin. Okay? Booda gartee konfiisu kan taaneef isiniim. Warreen Huusiidha ammoo waraana Huusii kanaanii waraana mootummaa jaan. Okay? Warra sana harkaa qabu jechuudha. Lameen kun gartee gareen lachuutu wal dorgomaati jiran. Sana akkasitti qofa qabaadhaadha. Oduu itti aantu taniin isiniin barbaadu waliigalteen biyyootan Arabaa Paakistaanii hojii godhaa jiran tuni kunoo akkuma gartee amma dura tilmaamnetti arraan tana Kuweetis itti hidhamteeti jirti. Kuweetii fi itti gaafatamaan interior ministeerii kan biyya Pakistan Kuweetitti dhiyaatanii akkasitti gartee waliin mallatteessaniiti jiran. Waliin mallatteessuun tuni achitti hin dhaabbattu Bahareenis as keessatti hidhamuudhaaf deemti. Achi booda Qataar gartee ammallee waliin haasawaati jiranii. Garuu gartee biyyoottan kun hundinuu agoobara nikularaa kan Pakistan kana jalatti gartee dhokachuu barbaadan. Okay? Kanaa wajjiin waan walitti gartee hidhaa takkaatu jira. Wanni walitti hidhaadhaa arraan tana biyya Iiraan Teheraan keessatti qophiidhaatu jira. Qophii islaamoota addunyaadhaa jaaniiti. Qophii guddoo tan gartee amatuu godhan takkaatu jira. Qophiin san yeroo gartee silaa lolaa kana keessatti illee kunoo gaggeeffamaati turte arraan tana. Achirratti pirezidantiin Iiraan haasa'u bal'aa godheeti jira. Haasa'u inni isaa guddaan qabxiilee 3-4 irratti xiyyeeffate. Qabxiilee isaa keessaa tan dura dursoo lolli hulii booda akka gartee marsaa tana nurra tahetti hulii booda biyya islaamaa takarraa akka biyya islaamaa tabiraa hin haleelle nuti humnoonni gartee biyyoottan islaamaa wal cinaa dhaabbannee kana guututti dhorkuu qabnaa jeeti haasa'u godhaa ture. Qabxii guddoon takka san. Lamada akkaataa gartee ammaan tana biyyoottan Paakistaanii fi Tarkii Suudi Arabiyaan faanis gartee hagoobara waliin godhatanii hagoobara kana keessatti gartee isaan kun wal cinaa dhaabbatan. Inumaatu yaanni kanaa kun biyyoottan hedduu gartee keessatti ida'uu qabaa yaadajuu odeessaa jira. Okay? Arraan tana akka gartee yaada kanaa wajjin oduuleen adda addaa gartee gabbahaa jirtu jettutti biitika Maaleeshiyaa faan biyyoonni akka gartee Indoneeshiyaa faanis Maaleeshiyaanis biyyoottan gartee Islaamaati. Biyyoottan Indoneeshiyaa fi Maaleeshiyaa biyyoottan gartee Islaamni gaggeessaa jiru kunis akka gartee agoobara kana keessatti ida'amuu barbaadanitti odeessaa jiran. Tuni oduun ammaan tana gabbaa jirti. Silaa gartee akka breaking newsiidhaati. Yaanni kuni ni beektan. Wanni gartee anas irratti isiniimu yeroo gabaabduu keessa booda deeme hujuma irratti jijjiiruudhaaf ta'anii kana himaati jiran. Inumaa gartee haasa'u biraa kan inni gartee odeessa keessatti biyyoottan Islaamaa kun lola gartee hogguu ta'e qofa walitti irkachuu takkaa'uu gartee walitti dhiyaachuu odoon taane lola dura ikonomiidhaa fi akkasumas waraanaanis wal gargaaranii waliin jabaachuutu gaariidha yaadajuu odeessaa jira. Mana gartee gaa nama kumaatamaatutu gartee mana san keessa jira. Haasa'u isaa kana
namni hedduun akka malee jaalataniiti jiran hoggunni gartee akkas jee haasa'u ammasis beeka wanni gartee tan qaceellotti hubachuu qabdan biiti Iiraan ammaan tana namni fedhe gartee akka adda addaatti haalaalu malee humna jabduu islaamaa addunyaa tanarraa taatee mul'atteeti jirti Iiraan. Tana shakkii takka illee hin godhinaa. Hogguun akkana isin hin jiru. Dhugaa biitii gartee Paakistaan fa'aa ni jirti tan nukulara qabdu. Ni jirti. Biitii Tarkii fa'aa ni jirti tan gartee waraana jabaa qabdu. Ni jirti. Garuu immoo Iiraan biyyootan kan hunda bira dabarteeti jirti. Karaa dippiloomaasiitiinis dandeettii waraanaatiinis inumaa gartee propagaandaadhaanis san bira fa'aa dabartee Izraelii fi Ameerikaa humnoota gartee gurguddaa warra gartee nukulara qabu firraa dhorkuu isaaniitiif. Amma dippiloomaatonni gartee addunyaadhaa Iiraan keessaanii waan barbaadan arkachaa jiran yoo dhugaa dubbanne. San hunda gartee akkasii quba qabaadhaadhaa. San bira dabartee immoo qabxiilee gartee gurguddootaniin itti dhufuu taa'utu jira. Sanis isiniif himaa. Itti aansuudhaan waniin isinii immoo arraan tana marii Qataarii fi warri gareeleen Iiraan gaggeessaa jiran. Akkuma gartee dheengadda isinii hime itti gaafatamaan ministeertichi haajaa alaa isfi akkasumas gartee piraayim ministeertichi kan Qatar Iiraan dhaqaa jeetiin isinii himee ture. Achi guyyaarraan tana achi dhaqee achitti gartee marii angaa'ota Iiraan kan adda addaati wajjin marii godheeti jira. Dursoo ministeera haajaa alaati wajjin marii godhee ture. Achi booda pirezidaantii wajjin marii godheetu ture. Achi booda deemee nama gartee pirezidaantii Iiraan irra jabaadha. Muhisiin Razaayii Kajaaniin kan gartee itti gaafatamaa nageenyaatii fi bikka bu'aa Mujtabaa Hameeniidha. Isaa wajjinis walgahii godheeti ture. Kana keessatti gaa qabxiilee jajjabduu takkaatu jira ta'in inni irraa haasawe. Wanni inni gartee Razaayiidhaan je'een amma booda odoon taane mootummaan Qatar. Mootummaan Qatar biitii feeteewu lafa teenyaas qilleensa keenyaas itti fayyadamanii karaa ikoonomiitiinis akka gartee naannoo keenya jeeqan ittiin dhiifnu je'eeti haasawaa jira. Qaceloo dhagee wanni inni haasawaa jiru tun waan sabloodhaa miti beeka waan jajjabduudha. Tana keessatti mootummaan Qatar tuni tan silaa gartee bikka akka gartee manguddummaatti taatee Iiraanii fi Ameerikaa walitti araarsituu turte. Garuu Iiraan hin barbaanne isaan kun akka gartee manguddummaa taphatan. Amma gaa kana keessatti qabxiilee hedduudha ta'e isaan nama irraa haasawaa jiran. Dursoo Qatar akka gartee qoqqobbii Ameerikaan Iiraan irra keessee kana irratti hin hirmaannes himanii biti jiran. Daldalli isaanii akkuma duraanitti itti fufa. Akkasuma sanitti wanni gartee irratti walii galuu barbaadan guddoon takka tan securityidhaati. Securitiin gaa tan Qatar gartee warri Qatar wanni isaan barbaadan akkuma silaa gartee ammaan tana Ameerikaa Saudi Arabiyaadhaa fi biitii gartee akka Kuwait fa'aan agoobara wantaa jala galan kana agoobara Paakistaan jala galan kana kanaa miti wanni isaan barbaadan. Wanni isaan barbaadan guddoon takka Iiraan irraa security barbaadan. Iiraan akka gartee biyya isaanii hin haleellee barbaadan. Iiraan akka gartee infrastructure isaanii hin haleelle. Gaaza isaanii hin haleelle. By the way, ilaamaan tanaa beeka Qatar gaaza nyaataatii fi gaaza gartee nyaatatti godhatanii fi manatti oomishatan akkasumas xaa'oo fa'aa oomishaa hin jiran yoo xiqqaatte baatii 6 dabraniiti jiran eega gartee hojii dhaaban. Kanaas gaarantiin yoo jiraatte malee godhuu hin danda'an. Saniifuu daddafanii gartee kontiraatota adda addaa akka gartee mallatteessaniitu jira. Kontiraatota kana hojii irra deebisuudhaaf daddafanii dursoo gaarantii argachuudha qaban. Achi booda gara hojiidhaatti jijjiiran jechuudha yoo dhagayaa jiraatan.
Okay? Itiyaan Suudaan mootummaan Iiraan guddoon takka gartee wanni isin jetteen dursoo paayilatoota isaanii 3 kan Qatar keessatti gartee xayyaarri isaanii dhoomee duraa bade paayilatoota san lubbuudhaan akka jiraatan dursoo akka gartee jiran hayyama nuu kennaadha yaaniin nuti gartee dhaqee barbaadata. Okay? Qatar akka gartee isaan biyya san keessa jiran nuti ni jiran hin jennu garuu immoo hayyama isiniif kenninaa yaaniin dheeyxanii gartee barbaadachuudhaaf. Okay? And then qabxii ergummaa takka gartee galchaa inni dhaqeef saniin isiniin. Okay? Ergamni guddaan tokko kan inni dhaqeef Ameerikaatu ergate. Ministeera jaalaa kan Qatar jechuudha. Okay? Ameerikaan wanni ergatteef dursoo akkaataa warri Iiraan Hormuz itti banan san irratti waan barbaadan gartee gaafadhaati ni goonaadha. Akkuma yaadatanitti warra Paakistaan dheengadda itti erganiitu turte Ameerikaan. Warra Paakistaaniin waanuma jaansan deebisaniif Hormuz ni banna garuu Ameerikaan gartee qabxiilee tana guutuu qabdiidha. Qabxiilee 5 tan gartee warri Iiraan ibsan san. Amma akka fakkaatutti Ameerikaan qabxiilee tana guutuudhaaf sochii godhaati jirti. Okay? Dursoo oduun arraan tana gabbaate kayyatutti Ameerikaan qoqqobbii Iiraan irra keessattuu karaa daldala gartee saanshinii kaasuuf deemti yaanitti odeessaa jiran. Okay? Tan eenyu gaafate? Iiraanitu gaafate. Yoon gaafatan torban 2 dura yeroo gartee angaawonni adda addaa karaa hojiidhaa dhiyaatan san angaawonni haareenii jechuudha. Okay? Akkasuma sanitti uggurri Hormuz irratti amma Ameerikaan keessa jirtu kana. Kanarraa dooniilee isaanii kaasuu qabanidha. Dooniilee waraanaa ta Ameerikaadhaa kaasuu qabanidha. Saniis Ameerikaan irratti hojjechuu eegalteetii jirti. Guututti banuudhaaf hin deeman maaliif yoo kan guutuu banan taate Iiraaniitu godhaa je'eenii tanaafi gartee bananii oduu jettuutu as ba'a sanii miti. Ameerikaan akka saniin barbaaddu. Okay? Ameerikaan akka gartee ifii isaaniitiif godhanitti gartee suutatti banuu barbaaddi. Okay? Maaliif qabxii guddoodha beekaa akkuma gartee Maark Kaarniin itti qaldii godhu jiru Tirampitti akkanumatti gartee biyyoottan biraatis qaldii itti godhan itti taphatan kanan barbaadu inninis. Okay? So san hunda gartee quba qabaadhaadha. Inumaa gartee akka gartee ammaan tana jechaa jiranitti gaazoonni dooniileen adda addaa daddaftee gartee akka keessa dabartuu barbaadan. Maaliif bikke hedduu gaazni haalaan xiqqaachaati jira. Gaazni amma xiqqaachaa jiru gaaza gartee makiinaadhaatii miti. Gaazni keessattuu Qataarii fi warri gartee akka Baareenii fi Kuweet kun gurguru gaaza xayyaaraati. Gaaza gartee hedduu qaalii hedduu barbaachisaa haa ta'e. Okay? Gaazonni kun lakkoofsaan ammaan tana magaalaa irraa xiqqaachaati jira. Yoo gartee gaazonni kun akka gartee xiqqaachaa jiru kanatti qaccallotti kan magaalaa irraa dhabamu taate daldaloonni irra hedduun gartee xayyaarri olii gadi hin deemu jechuudha. Okay? Akkasitti quba qabaadhaa. So, itti aansuudhaan waan isin himu waraana Ameerikaadhaati. Waraanni Ameerikaadhaa dooniilee isaanii gartee dooniilee waraanaa keessattuu gartee Abraham Lincoln kajaaniin doonii guddoo san naannoo Hormuz kanarraa kaasaniiti jiran. Okay? Naannoo kanarraa kaasanii amma karaa Ameerikaadhaa oofaati jiran. Kan gartee dooniileen bikka buutus dhufaa jirti jee madura isin himeetiin jira. Garuu guyyaarraan tanaa dooniileen tuni tan gartee Abraham Lincolniin kuni odoo Ameerikatti hin galle Taayilaanditti hafuura baafateeti achi dhaabbatee achirraa gartee akkasitti karaa Ameerikaadhaa deemaa jaanitti odeessaa jiran. Okay? Tanaatanii jidduugaa namni hedduun gartee sooshaal miidiyaa gubbaa irratti bikka adda addaa irratti gartee wanni isaan irraa haasawaa jiran dooniin Ameerikaa tuni nama 5,000 oliin deemti. Hogguu gartee akkanatti Taayilaandi dheeyxee achitti hafuura baafattu
guyyaa tokko takkaa gartee torbaan tokko olfaa bikka san dhaabbachuudhaaf deemti. Akkanumatti gartee sa'a wayiif dhaabbatanii hin deeman dooniileen gurguddoon tun akkasi. Garuu gartee akka namayyuu odeessaa jirutti warreen doonii tanarra baatii 8 ol ta'an hogguu gartee deemanii Taayilaandii dhaqan. Taayilaandii tanatti shamarran akka jirutti gartee shamarran Taayilaand akka jiranitti gartee yeroo kuni irra baba'uuf deemanii jaaniiti odeessu jiran. Okay. Maaliif yeroo kuni gartee waraana jiranii miti. Warreen waraana gartee baatii 8 ol inoo shamarraniin waliin harkin kan baatii 8 ol lolarra jiru hogguu gartee akkanatti dooniileen tuni deemtee bikka Taayilaandii tana fa'aa deettee gartee hafuura baafattu jara kuni doonii tanarraa gabba'aniiti magaalaa keessa deemuudhaaf ta'an. Magaalaa keessa hogguu deeman reestooraantii dhaqanii kilaba adda addaa dhaqanii bikka hunda dhaqan jechuudha. Bikka kanatti shamarran gartee naannoo sanii akka jirutti gartee dhukkeetti kaasuu deemanii jaaniiti odeessaa jiranii kuni waanuma dhugaati. Wanni kun ni taati amma duraas taatee jirti waan haaraa miti yeroo hedduu taati yoo yaadattan cinaan keessan qabeetan natti fakkaattu garuu dooniileen Ameerikaa tuni gartee Jibuutii fa'aa gudaytu Jibuutii isa gudaytu waan akkanaa ta'an ni godhan hunda isaaniitii godhaa. Yeroo takka hogguu Jibuutii fa'aa dhaqan gartee ilaa Finfinnee fa'aa dhufan vakeeshinaaf jarri kun. Finfinneedhaas magaalaa Dirdaawaatis bikkayyuu deddeeman warreen waraanni Ameerikaadha. Anyways wanni kanaa tuni gartee bikkayyuutti dalagamti akkamma odeessaa jiranitti jarreen kun gartee ifiifuu warra baatii 8 ol hafuuran baafatanii gartee tanaafuu hogguu gartee Taayilaandii dhaqan. Akka gartee isaanii waa hin arkinitti gartee akka Ameerikaa dhufan hin barbaadanidha dubbiin. Dursoo Taayilaanditti hafuura baafachiisaniiti achi booda gartee hogguu isaan gammadan booda walii qabanii karaa Ameerikaadhaa fiduu deemanidha. Yoo isinii galte wanni jechuu jiru. Akkasi qofa qabaadha. So waa hedduudhaatu deemaa jiraadha tana keessa. Egaa waan hunda gartee waan hunda guututti dubbachuun gaariidha miti. Wanni gartee deemtu akkas fakkaatti. So harka keessanii taaptaap godhaa, koppiliin godhaadha, sheer godhaadha. Dubbii tan Libanaan keessa deemaa jiru tanarraa waa xiqqoo isinii himeetitiin akkasitti gartee karaa oduu itti aantutti achi dabarra. Miidiyaaleen gartee akka gabaasaa jiranitti mootummaan Izraa'el lola gartee amma kibba Libanaan kanatti gaggeessaa jiran kuni lola kana gartee siisfaayirii cabsaniiti lola kana gaggeessaa jiranii jaaniiti Izraa'elitti qubalaachaa jiran. Wanni tun isilaayis haaraa miti mootummaan Izraa'el bikka hundattuu gartee nama waliin siisfaayirii goote marii gartee lola dhaabuu tana ta waliin godhan hunda isaanumaatu dura diigaa lola kana marii tana diiganiituma lola deebi'an. Tanarratti immoo wanni nammaan tana gartee adda taate yoo xiqqaatte bikka namni 9,000 ol jiraatu haleelaa jiranii. Naannoo kanatti gartee naannoon tuni naannoo silaa gartee mootummaan Izraa'el nuti asitti lolan goonu jaanii duruun dubbatanii jiranii. Amma asis gareen H groupiidhaa takkaa gartee Hizballaa warri jaaniin san naannoo kanatti nuti hin eenyu ummata jechuun disarmii goonee jirra jaaniiti dubbatanii jiran. Naannoo kana keessa waraana keenya waraana gartee meeshaa waraanaa qabu keessaa baafnaa ja'aniiti duruun waliigaltee irratti mallatteessanii jiranii jaaniiti dubbachaa jiran. Garuu immoo Izraa'el gartee lola kana jabaattee itti fufaati jirti. Tanarratti gartee nama hedduutu ammaan tana Iiraan irraa yaada eeggachaa jiran. Iiraan hamma gartee Izraa'el akkana lola kana gaggeessitu hana caljetteetti eedimoo akka gartee amma duraatti karaa gartee chaanala dippiloomaasii saniin
Amerika teamte Amerikaan gartee akka Israa'eliin lola kana dhaabdu goosiftii jaanitti gartee karaa Iraanitti gartee achi gargalanii jiran jechuudha. Okay? So san akkasitti qooqa baaddaa. Okay. Warreen gartee boodara dhuftaniif isuma yaadachiisuudhaa fi footoon as duuba jirtu tuni pirezidaantii Ameerikaa Donald Trump fi Kanadaa Prime Minister Kanadaatitu haalaan gartee wallolaa jira. Wallolli isaanii pirezidaantiin Ameerikaadhaa akkuma gartee na duuba gartan kanatti bikka gartee leekii kana leekiin kuni gartee Leek Ontario jedhama. Kanadaadhaa fi Ameerikaa jidduu jira. Leeka kana gartee pirezidaantiin Ameerikaadhaa American Leek jeeti maqaatti jiree jira. Okay? Ani numaatu ni ajaa'iba kan sila gartee Trump Leek jee maqaatti hin baasin. Inni immoo gartee leeka Ameerikaatti jeeti gartee Trump maqaa jijjiiree jira. Eegi gartee Trump akkas godhee arraan tana itti mallatteesse booda Prime Minister jiji Kanadaatis leekuma kana leekuma isaanii jechuudha fuudheeti gartee Leek Hormuz godhee maqaa jijjiiree jechuudha. Isinii gartee dubbiin amma isaan lameen gartee kanarratti wallolaa jiran. Garuu immoo dubbii guddoon tan gartee leekaa ta'e miti dubbii guddoon tan daldalaa fi akkasuma sanitti lafa Kanadaadhaa taniin isin jechaa jiru tana sanirratti gartee ta'e isaan yaa'ii godhaa jiranii warreen kana durarratti waan hin haasaa tureef jecha irra hedduu keessan gartee ittiin dhaqqabne. Itti aansuudhaan reefuun tana pirezidaantiin Ameerikaadhaa waa'ee Iraanirraa waa hedduudha haasa'ee jira. Okay? Dura dursoo Iraan yeroo ammaan tanaa haalaan rakkattee jirti jeeti odeessaa jira. Akkasuma sanitti inumaatu gartee waraana isaaniitiif illee horii kafaluu dadhabanii jiran jechuun jira. Egaa wanni haareen hin jirtu waan amma dura jeesanii irra deddeebi'ee haasawaa jira. Okay? Isin galtee irra deddeebi'ee haasawaa jira. Kanarratti gaa mootummaan Iraanis yaadota gartee jajjabaadha. Ta'e isaan gartee deebisaa fi jiranii sanirratti wanni gartee Trump godhaa jiru dubbachaa jiru lafarratti qabatamaan humaata akkallee hin jijjiirtuu jaaniitii odeessaa jiran. Waan Hormuz banuu hin dandeenye waan ammaasis gartee boombilee bahara keessa jirtu guuruu hin dandeenye nagee gartee banaadha akkana jaaniituma yaa'ii godhu jiraniidha. Okay? Tanaatan jidduu mootummaan Iraan guyyaarraan tanaa doonii takka haleelteeti jirti. Okay? Dooniin san tan Ameerikaan dabarsuudhaaf gartee karaa Oomaan gama gartee Hormuz gama gadii jechuudha. Achiin gartee dabraa jetteeni ajajitti kan nite sanii ajaja gartee Ameerikaadhaaf fudhatanii dabruudhaaf kaan garuu warri Iraan doonii san haleelanii doonii san inumaatu gaazallee gartee baharratti gannaqaa jirti yaaniiti odeessaa jiranii sani. Tatti aantu breaking newsiidhaan isinii hima. Breaking newsiin taniin isinii himu breaking newsiin taniin isinii himu mootummaan Ameerikaadhaa inumaatu gartee horiilee gurguddoo kan horii gartee maallaqaa kan asirraa fuudhanii biyya Iraaq geessan. Okay? Doolaara gartee yoo xiqqaattee baatitti hoggulama faadha doolaara gartee biiliyoonaan lakkaa'amu xayyaarra fe'aniiti biyya Iraaq tana geessan. Akka gartee oduun arraan tana gabbaate jettutti doolaaroonni gartee mootummaan Ameerikaadhaa asii fuutee Iraaqiif geessaa jirtu kuni cinaan isaa Iraaniif kan namaa jaaniitii odeessaa jiran. Okay? Kana inumaatu gartee basaastota Ameerikaatu irra dhaqqabee jira. Akkamitti yoo jettan mootummaan Ameerikaadhaa doolaara gartee dura dursoo gaazni gartee Iraaq gurguramu kuni doolaaraan gurguramu. Doolaarri kuni deemee Ameerika gala. Okay? Egaa Ameerika galee bajeta gartee Iraaq kana Ameerikaatutu maallaqa kaashii geessaaf xayyaarra fe'anii jechuudha. Baatitti hoggulama. Amma gaa mootummaan Iraan tuni hariiroo gartee jabduu waan mootummaa Iraaq tanaa waliin qabdu jecha akkuma gartee kaampaanoota warra Iraaqitti hogguu gartee mootummaan Iraaq tuni caalbaasii doolaaraa gootu
isaanis maqaa adda addaatiin keessa seenaniiti caalbaasii tana mooyan or injifatan. Okay? Oguu injifatan doolaara gartee hanga gartee isaan injifataniitu kan namaaf jechuu. Yeroo hedduu gartee gaa ni beektan biyya teenyattis mootummaan baankiin commercial baankii Itoophiyaadhaa ni gooti tan doolaara caalbaasii baasuu kana wanni godhaniifis daldaloonni gartee akkaataa doolaara biyya keessaa itti bitatanii biyya alaa deemanii meeshaalee itti bitan jechuudha. Saniifi godhan. Okay? Dubagaa mootummaan Iraan tooftaa tanaanii doolaara gartee biiliyoonaan lakkaa'amu Iraaq irraa fudhatanii akkasitti gartee akka barbaadanitti meeshaa itti bitatanidha. Okay? Kana hundaa gartee arra maaltu as baasee yoo jettan mootummaan Ameerikaadhaa torban kana keessa qaqqabbii gartee faayinaansiidhaa tan daldalaa gartee akka warri Iraan kuni doolaarumaa ittiin fayyadamne godhuudhaaf hojjechaa jiran. So karaan gartee isaan irra qabuu dadhaban karaa kana fa'aadha. Karaa kana immoo amata dheeraadhaaf itti fayyadamaa turte yaanitti odeessaa jiranii tanaas gartee dhaga'uudha qabdan. Okay? Itti aansuudhaan oduun isinii himu. Okay, let's see. Haasawaa reefuun tana dubbii himaan paarlaamaa Iraan haasawaa ture. Haasawaa san irratti inumaatu gartee daayirektii itti gaafatamaa tireezarii Ameerikaadhaatiif deebii deebisaa jira. Isaan akka juutti waan gartee mootummaan Ameerikaadhaa Iraan irratti inni hojjanne jettee godhaa jirtu. Inumaatu gartee Iraan if duuba deebisuu odoon taane Iraaniif akka gartee isaan caalatti hojjetan godhuudhaaf hamilee kennuuf jirti je'eeti gartee reefuun tana odeessaa jira. Wanni inni jechaa jiru guddoon takka mootummaan Ameerikaadhaa karaa gartee ikoonomiitii fi karaa faayinaansiitiin waan amma dura gartee godhanii nu kuffisuu hin dandeenye amma yeroo nuti injifannee karaa lolaatiinis akkasumas karaa gartee hariiroo adda addaa gaggeessuudhaanis kana keessatti kuma yaadattanii guyyaa gartee haleellee mootummaan Paakistaan nuti daldala keenya kan Iraan hojii qabnu hin murru jaanii duru Ameerikatti himanii jiran. Ameerikaan sanitti gammachuu hin qabdu. Okay? So akkasii sanis quba qabaadhaadha. Akka gartee inni haasawaa jirutti mootummaan Iraan inumaatu ammaan tana gartee daranuu injifachaa jirti malee amma wanni Ameerikaan godhaa jirtuun if duuba nun deebisu jechaa jira. Okay? So kuni gartee kan internal consumption waan jaaniin biyyoota isaanii gartee biyya isaa keessatti politika biyyaatiif itti fayyadamuu fa'aadha. Kanaaf gartee waan akkanaa tana haasawaa jira. Miidiyaa warra Iraanii wajjin waan haasawaa jiruuf jecha. Okay? Taitti aantu taniin oduun isinii barbaadu jira. Okay. Oduu taniin isinii himu tan I think maybe tana ta xumurra haa goonu. Oduu xumurra irratti taniin isinii himu. Mootummaan Ukraine guyyaa keessattuu gartee pirezidaantii Ukraine guyyaa kaleedhaa ibsa gartee ajaa'ibaa tokko akkaawuntii isaa tan social media irratti maxxansee jira. Ibsi isaa san Chaayinaan akka gartee isaaniin ayyaana indipendensiidha. Takao ayyaana gartee walabummaa isaaniitiif jecha baga isin gammachiisee jechuuniif Chaayinaadhaaf dhaamsa erga pirezidaantiin Ukraine kun. Okay? Kana keessatti wanni inni gaafachaa jiru qabxii guddoon inni gaafachaa jiru mootummaan Raashaadhaa lola kanarratti gartee jabaattee itti fufaa jirti. Lolli kuni diigumsa malee humaata akkallee lafarratti hin jijjiiru. Nutis gartee kophatti akkuma biyya teenyaatti gartee jiraachuu barbaanna. Isaan kana gartee mee atiitutti dhiyaataati. Nurraa gaafadhu akka gartee lola kana dhaabanii. Okay? Akkas jeeti gaafachaa jira jechuudha. Akkana jechuun karaa afaan politikaatti nuti harka kennuudhaaf qophooynee jirra. Mee nu jidduutti haasawiititi
akka gartee tarmii irratti gartee harkatti kanninu san nu gaafadhuuti akkasitti lola kana haadhaaf nu jeeti gaafachaa jira jechuudha. Okay? So wanni tunii fi wanni gartee itti gaafataman CIAdha daddafee gartee Raashaa dhaqeef wal fakkaatti. Maaliifi mootummaan Yuukireen tuni akka amma gartee lolli kun deemaa jirutti humaa takkallee gartee Raashaa irraa fiduu hin dandeessu. Raashaan waan injifachaa jirtuuf jecha Raashaan ammaan tana akkaataa gartee warri Yuukireen kun harkatti kannatu barbaaddi. Harkatti kannachuu kana qabxiilee irratti walii galaniitu jira. Wanni Raashaan barbaaddu jechuudha. San keessaa maali? Mootummaan Yuukireen tun takkaa'u gartee biitii Yuukireen tuni akka neutral taatee jiraattu. Takkaa'u akka gartee gareeleen warra Yuurooppiidhaatis isii tanatti ittiin fayyadamne akkasuma sanitti gareeleen Raashaanis akka ittiin fayyadamne. Okay? Isiin tuni Raashaafis warra dhiyaatiifis biyya gartee jidduu jireessa takkaa'u gartee biyya neutral taate. Okay? Akka taatu barbaadan. Raashaan yoo akka san taatu taate nuti lola dhaabuudhaaf qophiidha jechaa jirti. Okay? Tanaan mallee jenne amata lama dura ja'an. Garuu immoo lolli kun gartee daranuu jabaatee tumatti fufee jira. Kana kan godhees warra Yuurooppiidhaati. So san gartee akkasitti quba qabaadhaadha. Itti aansuudhaan wanni takka gartee taniin isin yaadachiisuu barbaadu irra deebiitiin isin hima haleellee isin himeetiin ture tan gartee keezii immigireeshinaati. Okay? Keezii immigireeshinaati irraa waa lama taniin isin himu. Warri gartee mana keessa jirtan halee gartee nama hedduutu hin dhageenii gama duubaatiin gartee waan san viidiyoo irra waraabititti nu gadhiisi Jamaal jettanii na gaafachaa jirtanii viidiyoo irra waraabuu hin dandeenye tiktaakiin gartee waan na dhorku jiruuf hin beekne garuu qaceloo dhageeffadhaa. Mootummaan Ameerikaadhaa warra immigiraantii viizaadhaaf qophaawaa jiru takkaa'u gartee appilikeeshina naqatee jiru akka jirutti dhaabaniiti jiran akka jirutti tokkoo fi lamaa miti. Warra gartee amma dura naqateefis warra gartee ganaa naquu deemuufis guututti dhaabanii jiran. Sana akkasii quba qabaadhaadha. Immigiraantii viizaan nama gartee qacolootti addan beeyneef immigiraantii viizaan nama gartee biyya keessa jirturraa daayirektii Ameerikaa dhufu jechuudha. Okay? Karaa baqatummaatii miti. San guututti dhaabaniiti jiran. Okay? Akka gartee irraan tana oduu takka reebuun tana baasan jettutti rakkoolee immigiraantii viizaadhaa kana dursoo sirreessuu barbaanna. Achi booda gartee waan nuti sirreessine san irratti namni haareetti gartee irra deebi'ee appilikeeshina isaanii haa naqatanii jechaa jiran. Okay? Takka sani. Tan lammadaa immoo tan warra gartee Ameerikaa dhufee asitti karaa adda addaatiin Ameerikaa dhufanii ogguun akkana isin jiru takka karaa suduudumaan Ameerikaa warra dhufee asitti viizaan isaanii expire ta'ee keezii assaayilamaatiin viizaa warra harkate. Viizaan kun Ameerikaatti teessu jechuudha. Okay? Kaan ammoo warra miilaan tooftaa adda addaatiin biyya tana dhufe. Okay? Hogguun akkana isin jiru Ameerikaa miilaan dhufuun dhaabbattee jirti isin jechuutu hin jiru. Okay? Warri murataan kan murate ammallee miilaan seenaatuma jiran. Awwaniin isiniimu jiru warreen gartee miilaan Ameerikaa seenan kana kan assaayilama harkate. Kan gartee karaa adda addaatiin Ameerikaa dhufanii asitti gartee viizaan isaanii expire ta'ee boodarra viizaa apply godhan. Okay? Then viizaan kennameef san hundaa'uu guututti gartee cancel godhaniiti guuranii karaa gartee biyyarraa dhufanitti deebisuuf deeman. Okay? San gartee akkasitti quba qabaadhaadhaan isinii jechuudhaaf. Okay? Dhageeyaa jirtan. I think guututti gartee oduun arraan tana fakkaatti.